namoonni bilisa ta'anii yaada isaanii fuulletti bakka takka ta'anii yaada dhaleessuudha. Yaada dhaleessan ammoo bulchiinsa mootummaatiifis ta'ee biyyattii geggeessuudhaaf akka itti ni gargaarutti lafa kaa'u jechuudha. Kaayoon isaa kana ture. Har'a immoo namoota biroo, hayyoota biroo ogummaa adda addaa qaban bakka adda addaatirraa walitti finnee ajandaa haaraa amma dhalaate kanarratti mari'achiisuu barbaadama. Haalli isin hubattan biyyi keenya yeroo ammaatitti rakkoolee adda addaa keessa jiraannullee guddina biyyattii kana keessatti ceesisuuf deemnu keessatti adaduma nuti guddachuuf deemnuuf rakkoonis nutti guddachaa deemuun isaa ifaadha jechuudha. Rakkoolee kana keessa rakkoon nageenyaa dursa akka kennamuudha. Qaaleensi jireenya biyya keenya keessatti mul'atu, unemploymentiin biyya keenya keessatti mul'atu, hundeewwan kanneenii hunda immoo nageenya jechuudha. Nageenyi jiraatu, daldaluun jiraata, nageenyi jiraatu, qotatanii jiraachuun jiraata. Kan nageenya keenya kanaaf ammoo falli isaa akkuma abbootiin keenya dura aadaa isaanii keessatti godhatanitti wal mariidhaan hundeen rakkoo kennaa maali jedhanii wal mari'atanii rakkoo kana keessaa of baasuuf tattaafachuun barbaachisaa waan ta'eef ajandaa kan akka ajandaa duraatitti qabannee mariidhaaf qeleessine kan biroo ammoo kan barrillee teknooloojiillee dhaleesse keessaa qabeenyi nuti qabnu keessaa miidiyaadha. Miidiyaaleen keenya ammoo bifa kamiin nageenya kana lalisuu irrattis nageenya kana tiksuu irrattis geggeessuu danda'an kan jedhu kanarrattis mariin barbaachisaa waan ta'eef jechuudha. Dhimma miidiyaa yeroo kaasnus dhimma ijaarsa bu'uuraalee nageenyaa yeroo kaasnus dhimmi seeraa ajandaa guddaadha. Dhimma seeraa hojii wal qabatu dhimmoota gurguddaa hin kaasannee abdanna dhiyeessiisaa keessatti qophiinsaas sana agarsiisaa jechuudha. Lamaffarratti miidiyaa wajjin kan wal qabatu heera keenyaanis kan jedhamu ka'umsarraa freedom of speech kan jennu kun daangaa hin qabamoo hin qabu, mirgaaf dirqama hin kennamoo hin kennu, ilaalamni isaa maal fakkaata kan jedhu kanas hin kaasannee abdannaa jechuudha. Dhiyeessiisaa keessatti sadaffaarratti eenyutu maal hojjetaa rakkoo amma nu mudachaa jiru kana akkamittiin dandamanna kan jedhu hin kaasaa jechuudha. Keessattuu akkuma obbo Amin nama kaasan finxaalessummaan fiixeetti yeroo ba'e irra guddeessamuu kan inni itti fayyadamu miidiyaa ta'ee yeroo argamu kana keessatti innis ka'umsa rakkoo nageenyaa ta'aa yeroo jirutti miira namootaa tuttuqaa yeroo jirutti rakkoo akkasii kana mo'achuudhaaf adeemsi keenya maal ta'a kan jedhuu fi adeemsa sana keessatti qoodii eenyu maalii kan jedhu tokko keenyaaf teekaween keenya maalii kan jedhu akka nutti agarsiisuuf gara kana afeerreerra. Mata dureen koo akkuma obbo Gizaachoon jedhetti akkuma na dubbatti agartanitti ijaarsa bu'uuraalee nageenyaa fi itti fayyadama miidiyaati. Wanti akka hubannootti jecha bireewwashi itti fudhachuu qabdan yuuneeskoon baafata isaa keessatti wanta inni dubbate tokkotu jira. Akkana jedhe lolli sammuu namaa keessatti waan jalqabuuf nageenya ijaaruunis kan jalqabu sammuu namaa keessatti jedhe. Nageenyi hin mul'atu kan ijaaramu garuu sammuu namaa keessatti. Kan biyya ijaarus sammuu namaati, kan biyya diiguus sammuu namaati jedhe. Kana jechuun Sooriyaan kufuu dura osoo hin diigamin dura sammuu nama tokkoo keessatti diigamtee jirti jechaadha. Waliigallee kanaaf biyyi osoo lafarratti hin diigamin sammuu namaa keessatti diigamte. Kanaaf ijaaruun barbaachise. Kanaan dura gumii bal'aarratti kaaseen ture. Akkuma karaan konkolaataa barbaachisutti, akkuma hadiinii baaburaa barbaachisutti jaarmaaleen bu'uuraaleen nageenyaaf ijaaraman dirqama ijaaramuu qabanii. Sammuu namaa keessatti ijaaraman kun they are invisible hin mul'atanii sammuu namaa keessatti ijaaraman. So marii biyyoolessaa biyyi keenya amma gaggeessaa jirtu milkeessuudhaaf galmaan gahuudhaaf wanti nurraa eegamu maali? Inni jalqabaa bu'uuraalee nageenyaa ijaaruu keenya dura madda rakkoo biyya teenyaa laaluun dirqama ta'a. Inni lammaffaan dhimma dantaa waloo Oromoo fo'uu is very interesting point. Ture amma immoo eega fo'ame booda akkamitti bu'uuraalee kana ijaarraadha guddaan akkamitti ijaarraadha. Kana gaafa ijaarru garuu madda rakkoo bu'uura rakkoo yookiin madda rakkoo biyya teenyaa beekuun dirqama ta'a. Barreeffama garagaraati jira kan deeggaree barreesse sirnoota dabran kan abaaree barreesses jira. Nama jarrisan maleekasii miti seexanasii miti. Kanaaf barreeffamoota saniin kaasu'an garuu cuunfaa yookiin gunfaa barreeffamoota sanii gaafaan dubbadhu maddi biyya keenyaa qaa lamarraa dhufte. Qaa lama tokko qawwee lama qalama. Qaa lama tokko qawwee lama qalama. Qawwee gaafa kaasnu qawween aadaa siyaasaa akka maleeti ijaarte. Kanaaf har'allee siyaasa ijaaruu siyaasa hojjechuun qawweedha jennee haga amannu takkatti geenye. Siyaasa
Addunyaa keessatti biitii irra caalaan afaan qawweetiin ijaaramtullee immediately paradigm shift godhan jarri. Qaxxitaa karam deemanii karaa dimokiraasii mariidhaan kompitishiniidhaan ijaarutti siyaasa yaada gurguratanii siyaasa hojjechuutti akkasitti guddatte jarri. Nuti ammoo har'allee jaarruma 18ffaa keessa jirra jecha. Kanaaf tokkoffaa aadaa hin taane yookiin aadaa siyaasaa hin taane kan afaan qawweetiin amanu biyya kana keessatti ijaaramee jira. Kanaaf yaada akkasii mormuun kan dandeenyu qawweedhaan qofa osoo hin taane no yaadni kun hin ta'u yaadni kun ittiin kaanee turre. Mufiinu jidduutti dhale. We have to change yaada kana jijjiiruu qabnaan. Kan qalamaa seenaa dogoggora seenessaa fi seenaa dogoggora history and narrative kan jennu kana qalamaatu uume. Namni Bloor Looytan jedhamu bara 1839 akkana jedha. The pen is powerful than the bullet. Qalamni rasaasarra cimaadha jedha. Xiyyitiin nam tokko ajjeesti yoo dhukaaste. Qalamni tokkichiin an harkaa qabu kun garuu dhaloota ajjeesa beektaa. So qalamni rasaasarra cimaadha jedhe. Kanaaf rakkoo qalamaan dhuftees ta'e rakkoo qawween dhuftees jijjiiruun kan dandeenyu qawweedhaan osoo hin taane marii qofaan. Asirratti walii galuun dirqama ta'a jecha. Marii biyyoolessaa gaafa kaasnu qalamaan rakkoo dhufte qawweenis qalamaanis tan dhufte kan deebisnu mariidhaanii kan qalamaan bade qalamaan sirreessan. We have to rectify our historical unjust relationship. Rakkooleen qalamaan dhufte tuni gaa rakkooleen qawween dhufte tuni miira sadii darbitee dabarte. Ittiin ibsamtu jecha miira sadiin ibsamtu. Tokkoffaan miira of tuulummaa nu qofaatu biyya kana ijaare. Nu qofaatu biyya kana eega. Nu qofaatu bulchuuf uumame. Miira of tuulummaa what we call chauvinist kan jennu kana. Miira kana dhalte jechaadha kun. Kan biraa akka gadiitti ilaalu of tuulummaa. Lammaffaani miira olaantummaa superior. Inni sadaffaani miirri ibsame. Miirri rakkoo kanaan ibsame sadaffaan miira hinaaffaati. Miira hinaaffaa akkamitti amma fakkeenyaaf hin calaqqisa. Akkamitti Oromoon aangoo qabata. Akkamitti garee tokko qofa seenaa Itoophiyaa keessatti laayinii tokkorra deema ture beektaa wanti. So miira hinaaffaa kun deebi'ee nu keessallee hin jiru. Walaangeessuu rakkoo walaangeessuu sirna gadaa keessatti adda dhungatee baallitti kanneen biraa deema. Nu biratti osoo safuun akkana bu'aayyaaleen akkana duudhaan akkanaa jirtutti walitti hinaafnaa jecha hinaaffaan jira kun ifatti walitti dubbachuun dirqama ta'a. Dirqama roobaan aangoo hin qabanne taanaan abbaa qabate san yoo ni naangeesse dhimma waloo keenya irratti walii galle boru yaada gurguradhee siyaasa mo'aa ta'an isa mo'achuun dirqama ta'a. Kanaaf mooraan Oromoo hundi yaada kanaa walitti dhufte tokkoomuun dirqama ta'a jecha rakkoo madda rakkoo teenyaa beekuun dirqama ta'a. Kanaaf miirri sadeen kun maal dhale finxaalee isa dhale. Finxaaleeyyii dhale miirri sadeen kun jecha. Finxaaleeyyiin ammoo deemtee maalitti fayyadamti maas miidiyaa fi sooshaal miidiyaatti fayyadamtee nagaa qammansutti kaate peace spoilers. Walitti bu'iinsa daldalatti seente. Conflict entrepreneurs isa jennu kana. Kanaaf kuni daldala ta'e jecha. Kanaaf kana ittisuudhaaf madda rakkoo teenyaa beekuun dirqama ta'a. Kanaaf egaa akka gaaffittiin kaasan maal wayya duuba? So maal wayya? Taadiyaa min ishaalan. Wahamma haa halku maaltu nu wayya maaltu nu wayyare akkamaa goon. Hanqawwee itti deemu wayya. Moo maal haa goon? Dirqama furmaata tokko lafa keenyee dabruun dirqama ta'a jecha. Asirratti walii galuun dirqama ta'a. Heerri mootummaa nuti abaarru kun baay'isawwee quraanaa sii miti heerri matsaaf qidduusii miti hin fooyya. Ni abaarra garuu heerri mootummaa nuti abaarru kun miseensi mana maree gaafas gaafa taa'u waa tokko kaa'an baafata jalatti. Afaan faranjiitiin jeen afaan oromootti akkana jedha. Fully cognizant that our common destiny can be best be served by rectifying historical unjust relationship and by further promoting our shared interest. Baafata lammaffaa jalatti jedha. Kana jechuun galma keenya waloo kan geenyu seenaa dabe kan nu jidduu jiru kan hariiroo teenya balleessa san sirreessuudhaan taakka. Eega san sirreessine booda by promoting our shared interest waa waloo rakkoo teenya dhibba haasa'urra rakkoo teenya dhibba karaa akkamitti hiikna jennee irratti mari'achuun dirqama ta'a jechuudha. Sigalee hooggansa jechuun hooggana rakkoo ol kaasee dubbatu osoo hin taane hooggana furmaata rakkootiif rakkatu jechuudha. Pereed. Furmaata rakkootiif rakkachuu qabda malee rakkoon dhufte jettee rakkatin. Kanaaf kanarratti walii galuun dirqama ta'a jechuudha. So akkamitti hiikna yookaan naan jette taate mariin hiikna jechuudha. Fakkii bareedaa tokkotu jira asirra. Agartanii?
Itoophiyaatu jira. Dhugaatu jira. Araaratu jira. Nu jidduutti banaa tokkotu jira. We have to believe this. Banaa waan jiraatee fi rakkoo keessa jirra. Kan kana farmite taanaani ganda maleekaa jira jecha. Banaatu jira. Banaa kana kan duuchuu dandeenyu gargar qoodamne osoo hin taane there is a bridge there. Akkamitti ijaarraa damma? Biriijii kana akkamitti ijaarra? Yookiin riqicha kana akkamitti ijaarra? Riqicha gaafa ijaarru kanaan ijaarra. Kanaan dura kaaseen ture. Marii dhugaa barbaannee dhugaadhaan jechuun mariin dhugaa barbaannee ijaarra. Kanaan dura kaaseen ture. Warri South Africa marii araaraa isaanii keessatti dhugaa 4 kaasan. Dhugaan objektiividha jedhanii warri falmanis jiranii, subjektiif jedhanii warri falmanis jiran. Garuu isaan kana keessaa bahaniiti dhugaa 4 lafa kaa'an araara isaaniitiif. By the way, there is no blueprint for national dialogue. Karaa kanaan deemi kan jiru seerri hin jiru. Akkaataa mana keetiitiin deemmattaa jecha. Kanaaf dhugaan ni jalqabaa dhugaa hunda galeessati. Dhugaa hunda galeessaa jechuun biitti teenya rakkoo keessa jirti. Pereed asirratti amanuun dirqama ta'a. Osoo rakkoon jirtu rakkoon hin jiraanne jenne taanaan osoo nu dhukkubuu nan dhukkubne jette taanaan haakimni deem galisiin jedha. Sigalee rakkoo teenya adda baafannee rakkoo keessa jirra jennee amanuun dirqama. Kun dhugaa waliigalaati. Inni lammaffaan dhugaa nama dhuunfaati. Namni dhuunfaallee marii biyyaalessaa kana keessatti kan lubbuun badeetu jira baay'isuu. Kanallee we have to speak the word of compensation. Yoo xiqqaate yaada wanni illee nama san bakka wanni sammuu san boqachiisu akka wanni itti dubbachuun dirqama ta'a. Inni sadaffaaniif baay'ee barbaachisaa biyya kana keessa kan rakkoo uumaa jiru dhugaa hawaasaa dhoksuu. Hawaasni miidhame jedhe taanaan hin miidhamne jedhini. Baay'isawwee hawaasni hin dogongoru. Nama dhuunfaatti dogongora malee. Hawaasni hin dogongoru. Ni miidhame, ni rakkadhe, miidhameetiin ture jedhe taanaan okay. Warri si miidhe san jira. Yoo lubbuun jiraate okay. Hin jiraanne taanaan sirna ta'e taanaan we have to rectify. Sirreessuun dirqama ta'a jecha. Malee hin miidhamne, fikshiniidha, oduudha jette taanaan asumatti lafa dhiinna malee dubbiin hin jijjiiramtu. So eega kana taate booda dhugaan afuraffaan baay'ee mi'aadha. Dhugaa fayyisoo. Healing truths kan jennu kan asirra gahuu qabna. Okay, eega miidhaa keessa jiraan. Eega namni dhuunfaa miidhame. Eega hawaasni miidhame. Maal haa goonu ree? The solution is dhugaa fayyisoo. Wal fayyisuu qabna. Wal yaaluu qabnaa jecha. Eega wal yaalle booda karaa araaratti ceena. Hin hafu kun araara gaafa deemnu kan qalamaan dhufe araara murtii malee jennaan. Seena sirreessina. Siigalee maybe kan qawween amma fakkeenyaaf kan deemaa jiru kana yoo ta'e justice namoonni yakka raawwatan yakka ciccimaa raawwatan seeratti dhiyaachuun dirqama ta'a. Kanaaf banaa kana gaafa ijaarru akkamitti ijaarra jedhana akkanatti ijaarra. Waliigaltee biyyaalessaa uumuu cufamtee jecha rakkoon nu jidduu asirra geenye taanaan we are successful kanarra geenye taana. Kana ijaaruu irratti immoo kan cimuu qabnu. Kana keessatti gaheen miidiyaa maal fakkaataadha. Kanaaf ijaarsa bu'uuraalee nageenyaa yaadni kun hayyuu kana nama John Paul Lederach jedhamu bara 1999tti dhufe. San dura yaadni kun hin jiru qawwee malee. Addunyaan dhaloota meeqa dhabde lola dabran keessatti jecha. Namni kun ijaaramuu qaba. Bu'uuraalee nageenyaa ijaaramuu qaba jedhee yaada kana kaase. Siyaasa ce'umsaa keessatti fiduudhaaf marii biyyaalessaa keessatti ni barbaachisaa jedhee namni kun yaada kana kaase jecha. Gaafa akkam ijaarama ree? Gaafa namni yaada lamaan okkolu. Have you seen this? Miilli tokko waraana jedha. Miilli tokko nagaa jedha. Gaafa akkanaati rakkoon asirratti ijaaramuun kan barbaadu. Gaafa galaanni nama rakkisee dildila jaarta barriqicha jaarta. Siigalee gaafa nagaan boora'uu jalqabe namni miila tokko garas tokko as hoggansummaan kan akkasii jira baay'ee. Gaafa akkas tahe nagaa ijaarutti gallaa jecha. So jala murree kan beeku qabnu wanta Mahatma Gandhiin jedhe. Maal jedhe Mahatma Gandhiin karaan biroo kan karaa nagaa nama geessu hin jiru nagaatu karaadha jedhe. Karaan karaa nagaa nama geessu nagaa malee hin jiru. Kana jala sararree beekuun dirqama ta'a jecha. Hojiin ijaarsa bu'uuraalee nageenyaa kun egaa namni kun maal jedhaa? Namni Hope Nashenkaa jedhamu kuni maal jedhaa? Seektar daneessa jedha. Walitti hidhamiinsa seektaroota hedduu jechaadha. Malti seektooriyaan. Tooftaalee beekumsaa fi humna namaa fi caasaa fi adeemsa adda addaa walitti hiitee deemtaa jedha. Including sirba nagaa. Biyya keenya keessatti kan Amaariffaa yebalaayinee jedha. Kan Oromoo hin caccabne jedha.
waraanamni jedhe. Sirbi nagaa eenyutu jira Itoophiyaa keessa sirba nagaa tokkotu saalaam kan jiru gaafoonni qofa kan sirbamu. Yaa kan saniin alaa we are not building peace infrastructure. Ijaaraan jiru jecha sirbi keenya hundi polarize kan ta'edha jecha. Kanarratti hojjechuun dirqama ta'a. Kan biraa qaamolee mana hojii mootummaa federaalaa irraa kaasee haga gandaatti kan jiru walitti hidhuun dirqama ta'a. Tokko achi dubbata, tokko as dubbata, tokko achi dubbata taanaan waliin hin taane dubbiin. Kanaaf koordineeshiniitu barbaada. Asirratti qaama kana koordineet godhu mootummaan sirriitti jala sararee beeku itti himuu qabaa jechuudha. Kan biraa mootummaa fi miti mootummaan nu barbaachisa. Qaamni alaa nu barbaachisa. Qaamni alaa rakkoo kan uumu seeneetiin si hojii araarsoo kan jedhu qofa ta'e. Biyya keenya keessatti kan amma barbaachisu inni guddaan olaantummaa seeraa. Olaantummaa seeraa. Baay'ee dhimma olaantummaa seeraa kanarratti staag godheen dabre xiqqoo na dhaggeeffadha. Xiyyaarri gaafa balali'u nam tokko qofaami kan balaliisu. Teeknishaanii laalee mallatteessee kan harkisu san gaariin san dhuftee taaksiingiin san harkistee san booda cheeklistii fudhatee kaapteeniin liistii saniin balaliisa. Kaapteenii akka mootummaatti yoo fudhanne bu'uura ijaarsa olaantummaa seeraa kan sirriitti kabachiisuu qabu mootummaa miti. Ummata. Kaapteeniin lubbuu nama dila sanii fuudhee gaafa samiirra ba'u qaama mallatteessee ba'uu ni dandeessa nama kana fudhattee ni deemuu dandeessa jedhee adaraatti kannateetu jira. Kanaaf mootummaan akkas haa godhu jechaa ooluu miti. Gizaachotti dubbachaan ture. Hooggansi mootummaalleen mootummaan akkas gochuu qaba jedha. Mootummaan kun eessa jira? Qilleensarra jira. Mootummaan akkas haa godhu jedha. Hooggansa ta'ee wanta biiroo isaatti xumuruu qaba jecha. So gahee isaa bahachuun dirqama ta'a. The rule of law is mandatory. Namni John Paul Lederach jedhamu kuni ijaarsa kana gaa bu'uuraalee nageenyaa kana bakka sadiitti qooda. Tokkoffaan communicationii bu'a qabeessa effective communication. Lamaffaan qindoomina coordination qaama mootummaatii fi hunda walitti hidhuu. Sadaffaan waltumsa qooda fudhannaa nama hundaa cooperation. Kun hin taane taanaan qaama tokko irratti quba akkana goone taanaan hin ta'u dubbiin. Kanaafi kan dhagaa ol kan fakkeenyaaf namni dildila ijaaru kaan simintoo baadhata kaan muka baadhata kaan makiina oofa kaan bishaan fida. So that is bu'uuraalee nageenyaa ijaaruun akkas ta'a jechaadha. So karaa communicationiitti darbe gaa deemaan jira. Communicationii bu'aa qabeessa bira gaafa deemnu gaa communicationii isiniif hin ibsu sirriitti beektanii warri achirraa dhuftan. Communicationii akka riqichaatti ilaalu. Uummataa fi mootummaa non-state actorsii fi uummata kan walitti fidu communicationii jechaadha. Qunnamsiisaa jechaadha. Medium kan jennu kana miidiyaa gaafa jennu afaan Ingiliffaatiin medium gidduu kan jiru jechaadha. So kana keessa gaa gaazexeessummaatu jira. Gaazexeessummaa kana gaa bakka lamatti qoodama. Bara lola addunyaa waraana keessa dabarte sani gaazexeessummaa lolaatutu jira. Kanaaf gaazexeessummaa lolaa yookiin war journalism kan jennu kun jira. Gaazexeessummaa nagaa peace journalism inni kun haaraa. Gaazexeessummaa nagaa yookiin GN kan jennu kun irra caalaa ani gaafaan waan kana qoradhu TV fi wanni keenya miidiyaa keenya gaafa laalu konseptii lamaffaa kana keessaa hin dhabu. Irra caalaa hundi qe'ee siyaasoofti. War journalism kan jennu kun addunyaa gatii kafalchiisee deeme kana keessaa biyya tokko qofaan kaasan hedduu kaasuun barbaadu isiniitu irratti haasaa kan Rwanda RTLM kan jennu kana Radio Television Libre Dis Mille Collins kan jennu kun wanni ummata keessa piece spoilerii warri nagaa qabman san haasa'anii ol baasee haasa'a. Seera Nabi Muusaa kurnan yookiin Yemuuse hig asiru kan jennu kana Yahuutu hig jedhee seera huutuu kurnan jedhee jijjiire kitaaba qulqulluu kana fuudhee. Tokkoffaa tuusiin fuudhina. Lamaffaa isaan namaa miti balballaadha. So kana labsutti gale wanta ganda keessaa jettee ganda keessaa. Lamaffaani koodifaayi godhe. Koodifaayi jechuun muka gurguddaa muka dhedheeraa jedhaa warra tuusii kana. Muka dhedheeraa muraa. Sammuutti aadaa biyya keenya keessa waan jiru. So aadaa siyaasa hin taane san kan beeljeeffaan laatanii fi deeman san fuudhee isin babbareeddudha kan jedhu san itti dubbachaa ture. Aadaa siyaasa qoqqoodiinsaa. Seenaa dogongoraa itti himaa ture isin warra babbareeddudha jedhee kaanittis. So kuni maal dhalee qoqqoodiinsa dhalee classification kan jennu kun itti dabalanii boceessa yookiin symbolizationii dhalee qoqqoodiinsa jechuun warra funyaan baxxeetii fi warra funyaan dhedheeraa warra babbareedaa warra fokkataa maarree jechuudha dhalee lamaffaan symbolization itti seenee sadaffaan bineensummaa yookiin
sub-human godhe jara kana dehumanization. Kun egaa gaafa irratti walitti dabaltu maal dhalee duguuggaa sanyii dhalee jecha. Nam tokkoon dubbadhee dabra. Namichi kun Jeneraal Roomiyoo Dalaaree jedhama. Jeneraala Kaanaadaati. Waraana mootummaa gamtoomanii fuudhee kan Rwaandaa deeme isaa wanta inni dubbateetutu baayogiraafii isaa irratti fiilmii hojjeteef wanta barreeffame gaafa dubbistani dhugaa you feel sorry. Maal jedhaa barreeffama tokko gaafaan dubbisu paampileetii isaa tokko konbooyi gaafaan fudhadhee deemu duumessatu turee makiinaan keenya urgufachuutti seente jedha. Gaafaan gadi bu'ee dhagaa kaasna jennee gadi buunu reeffa namaati turee jedha. Achirraa ka'ee namichi kun I was feeling as I am going to hell karaa ibidda azaabatti waan deemu natti fakkaate jedha namichi kun. Achirraa ka'ee seenaa baayogiraafii isaa gaafa hojjetu maal jedhee shaking the hand with the devil. Rwandaan seetaan harka fuutee turte. The ghost of Rwanda harka fuutee seetaan cabbattee turte. Nuyis foolachaa jira baay'ee foolachaa jirra. Miidiyaan keenya asirratti lafatti gadi qabee foolannaa kanarratti counter attack hojjechuun dirqama ta'a jecha. Wanta foolatu tokkotu jira. Wanti foolatame immoo hin dhalatee abboorti hin goone. Abboorti godhuun dirqama ta'a jecha. Kara gaazexeessummaa nagaatti haa dabaru. Gaazexeessummaa nagaa gaafa dhufnu bara 1970 keessa dhufe kuni Joon Gaaltaang nama jedhu hayyuu nagaati namni kun hayyuu nagaatiif nageenyaati. Qabxiilee kana kaase namichi kun. Gaazexeessummaan nagaa maal of keessaa qaba jedhee gaafa kaasu yeroo gahaa ramadaa jedha. Nagaaf yeroo gahaa ramada nagaaf caluma jedhee gabaasa qofa osoo hin taane gadi bu'ee nagaa irratti hojjeta. Nagaan maali? Duudhaan nagaa maali? Safuun nagaa maali? Qodaalee yookiin namni itti fayyadamu waa'ee simbooliin nagaa maali jedhee yeroo laachuu qaba. Eegduu nagaati jedha. Piis joornaalizimiin kun eegduu nagaati jedha. Riiqicha nagaa nagaan jaaru jedha. Riiqicha nagaa nagaan jaara jedha. Aadaa waloominaa yookiin koopereeshinii kan walta'iinsaa kana babal'isa. Qunnamsiisaadha malee xinxaalaa miti. Daatimis koomentaatara miti. Koominikeetara malee. Is not koomentaatara. Xinxaalee maal jechuu miti. Koominikeetara. Koominikeetara jedha. Doonii tokkorra akka hawaasa wajjin jirutti yaada malee ofichi kaa'ee hin dubbatu. The same boat. In the same boat. Marii nagaa irratti xiyyeeffata. Inni guddaan ilaalcha nuufi isaan jedhu we and them. Ilaalcha kana we godha nu godha. Guututti walitti fidee jecha. Nuufi isaan olaalta nama miidiyaa garagaraa nuufi isaanitti jirra foolachaa jirra jecha. Kanaaf counter attack gaafa hojjennu sirrii miti jechuu miti. Nuufi isaan kan jedhu kana nu akka jedhan gochuu danda'uun dirqama ta'a warri miidiyaas keessa jirtan. Inni guddaan peace journalism is a diplomat for peace. Diplomat for peace. Ambaasaadara jecha jarri. Ambaasaadara maali yoo jettan ambaasaadara nagaa. Fakkeenya tokkoon isinii kaasa. Sirna odaa bultuun gadaa odaa bultuun keessa garee takkaa jira lammii jedhamti. Lammiin tuni peace proclaim nagaa labsan hawaasa keessa deemanii raabaadooriin garas jirti damiina keenya. Raabaadorii garas jirtus watariif moo eessa taachi jirtus bultuu mi'aachi jidduu deddeemanii hawaasa afran qalloo kana guututti ituuf hin banna kana hunda keessa deemanii nagaa labsan. Namni isaanii tuqu lammii maqaan isaaniitu lammii. They are journalists, peace journalists. Oromoon aadaa kanaafaa qaba. Kanaafaa ol baasanii sirriitti dubbachuun dirqama ta'a jecha. So kana laaluun dirqama ta'a. Biyyoota gaazexeessummaa nagaatti fayyadaman haa kaasnume Burundii araara isaanii keessatti wanni marii isaanii keessatti itti fayyadamanii jiranii Afrikaa kibbaa Tuuniziyaa fi kan kana fakkaatan. Ruwaandaan eegaa guyyaa 90 keessatti lubbuu 800 gabbarte booda miidiyaa nagaa kana jalqabde. Nama kana baay'een jaalladhaa himaa kullee Ilbaagiinsaa nama jedhamtu himuufiin hafeetti. Left to tell. Nama kana horachuu kan dandeenyu miidiyaadhaan jecha. Guyyaa 91 mana shawaraa keessa teessee baate lubbuun baate. Gaafa baate garuu rabbi isaa naafiitu hin jenne. Complete reconciliation, complete forgiveness. Goote. I left to tell. Himuufiin hafe rabbiin kana hambise akka waa himuufi jette. That is wonderful. Hawaasa akkana kan uumuu danda'u miidiyaadha jecha. Martin Luther King maal jedha? Diina balleessuu irratti osoo hin taane siifi diina kee jidduudhaa diinummaa balleessuu irratti xiyyeeffadhu jedha. Diinaan balleessetteen ka'in maaltu diinummaa nu jidduutti uume? Diinaan balleessite taanaan saayikilii konfliktii walitti bu'iinsaatti dabalaa jirta.
peesii isaa kubbaa gaafa dhooftee fiitimi. Diinummaan nu jidduu jiru maal? Diinummaa balleessuu irratti fokus gochuun dirqama ta'a jecha. Marii biyyaalessaa keessatti zinaabuu wanti dubbachuu qabu wanta zinaabu fakkaatu. Guyyoo wanti dubbachuu qabu. Amiin wanti dubbachuu qabu. Waanuma isaan fakkaatan malee waan biraa keessa galle ta'a. Roobaa waan hin beeknetti. Anamma fiiziksii haasa'u naan jette. Hin taatu dubbiin. Kanaaf profession matters. Waltumsa gaa biyyootni fayyadaman fakkeenyaaf Yemen fayyadamte, Kaamboodiyaan fayyadamte. As keessatti TP wayiin isi kana sirna gadaa Oromoo keessatti tuutti walitti aantu. I love this one. Walaannaa fi qadaadduu qabdi. Walaannaa walitti aantuu fi wal qadaaddi. Akkaataa walitti aantuun yoo xiqqishoollee silxaanii aangoo kan nu baatte kan adiraa waaqaa jedhan walitti aanaan. Shan qabdi walitti aantii wal qadaaddi. So walin gaaddu. Wal qadaaddi malee walitti aanti malee walin aatu. Dhugaan nu bira jiru garuu maal fakkaataadha? Walaanamu walaannamu walaana wal qadaadnamu wal gaadna. So laalamee jala maal keessa ka jiru asirratti hin aarre taanaan wayyoo hin jenne taanaan rakkoodha jecha. Gaazexeessummaan inni guddaan dallaa gandummaa keessaa bahuu qabaa jecha. Inni guddaan haasaa jibbiinsaa dhorkuu qaba. Hojiin gaazexeessummaa dallaa gandummaa keessaa bahuu qabaa, rikicha ijaaruu qabaa, haasaa jibbaa olola fookas irratti gochuu qaba. Itti gaafatamummaa kana jala gaafa garru inni jalqabaa labsii lakkoofsa 558 muraa 2014 jalatti labsii hundeeffama koorporeeshinii biroodkaastii Itoophiyaa labsicha kanaan beekanii kan biraa qabaatan taanaan fida. Piraayimbilii isaa baafata jalatti maal jedhaa? Kaayyoon hundeeffama koorporeeshinichaa jedha. Misooma, nagaa, dimokiraasii itti fufiinsa qabu akkasumas tokkummaa dimokiraatawaa ummataa kan walqixxummaa fi waloomina yookiin liberaal intigireeshinii irratti hundaa'e jajjabeessuu fi mirkaneessuudha jedha. Amma gochaa jiraayidha. Keewwata 5 muraa 2 jalatti immoo kana jedha. Walta'iinsa biyyaalessaa uumuu kaayyoon isaa. Eenyummaa biyyoolessaa yookiin national identity jechuun sabda kan tokko jedhu sanirraa karaa sabdaneessu uumuu eenyummaa biyyoolessaa kan uumuu danda'u koorporeeshinii kana jedha. Sabdaneessummaa jedha deebee fi tokkummaa dimokiraatawaa eeguuf hojii akka biyyaatti hojjetamu gargaaraa jedha. Gochaa jiraaye. The question gochaa jiraaye. We are polarized. By the way, polarization siyaasa keessatti is inevitable. Dhorkuu hin dandeenye. But kan dhorkuu hin dandeenye sanii paartii siyaan polarization kan paartii kan hawaasa gargar qoodu garuu seeraanis miidiyaanis no jechuun dirqama ta'a. Hawaasa gargar qooduun hawaasa polarize gochuun rakkoo. Paartiidhaan abbaan fedhe kara fedhe adeemu. Garuu yaadaan wal mo'achuu malee wal ajjeesuu miti yaadaan. Asirratti hojjechuun dirqama ta'a. Kun egaa itti gaafatamummaa isaati. Labsii kana laala asirratti. Labsii 1185 2020 labsii haasaa jibbiinsaa fi oduu sobaa qabdi biyyi keenya jecha. Heerri mootummaa federaalaa bara 1995 bahe keewwata 29 muraa 2 jalatti mirga yaada ofii bilisaan ibsachuu sirriitti dubbata. Asirratti garuu wanni hubachuu qabnu freedom of speech and the duty after speech dubbachuu qofa osoo hin taane eegaan dubbadhe hoo namni kana hubachaa jira. Dubbachuun mirga namni nama dhorku hin jiru. International human right. Garuu dubbattee mana namaa diigde taanaan you are criminal. Freedom of speech it there freedom after speech is good. Ani yeroo baay'ee freedom of speech irratti osoo hin taane freedom after speech irrattiin wanni jedha. Freedom after speech dirqama qabeessatti dhufa. Mana namaa diiguu hin qabdu, mirga namaa sarbuu hin qabdu, namaa arrabsuu hin qabdu. Hin agarraami magaalaa keessa deemanii namaa arrabsan, hooggansa arrabsan. This is crime. Yakkaan gaafachuu mirga qaba hooggansiisan jecha. Naamanni. So freedom of speech jechuun sanii miti. Kana sirriitti hubachuun dirqama ta'a jecha. Labsii lakkoofsa kana jalatti kaayyoon labsichaa keewwata 8 muraa 4 5 fi 6 jalatti koorporeeshinichi jedha. Fi mootummaan nageenyaa fi tasgabbii biyyaa eeguuf dirqama akka qaban dubbata. So asirratti miidiyaan asirratti hojjechuu qabaa jecha. Asirratti miidiyaan jala sararee hawaasatti himuu
mirga qofa namatti himuu qofa osoo hin taane dirqama namarra jiru himuun dirqama ta'a jecha. Keewwata 2 muraa 2 jalatti akkana jedha. Haasaa jibbiinsaa jechuun haasaa ta'e jedhamee nama tokko amantii, gosa, saalaa fi qaama miidhamaa tokko irra akka miidhaan qaqqabu jibbaan godhamu jechuudha. Hin jiru wanni kun hagamta karratti hojjetamaa jira. Baay'ee kuni danqaa marii biyyoolessaa keessaa tokko olaantummaa cabuu olaantummaa seeratti aanee tokko kana wanta miidiyaan hojjetu wanta jibba haasasamu kana. Keewwata 7 jalatti akkana jedha. Namni gocha yakkaa akkasii raawwate hidhaa waggaa 1 haga 5 gahuu fi adabbii maallaqaa haga 100,000 gahuun adabamaa jira. Mee eenyutu adabamee jira? Labsiin Itoophiyaa kuni bu'uura qaba. Bu'uurri isaa konvenshinii mirgoota hawaasummaa fi siyaasa idil addunyaa ICCPR kan jennu kuni keewwata 19 jalatti daangaa 3 kaa'e. Mirga yaada isaa bilisaa yaada ofii bilisaan ibsachuu irratti daangaa 3 kaa'ee jira. Tokkoffaan mirgoota nama biroo eeguudhaaf mirgoota nama birootti dabarte taanaan you can't speech made speech gochuu hin dandeessu goote taanatti gaafatamta. Lamaffaan nagaa fi tasgabbii biyyaa eeguuf hin murtaa'echa yaada akkasii tarkaanfii irratti fudhatte. Sadaffaan nagaa mooraalii fi faayidaa hawaasaa eeguudhaaf sadeen kana irra kaa'echa. Kanaaf hin daaggeeffama jechuudha. Dubbatee nama jeeqe taanaan rakkoo. Keewwata 20 jalatti akkana jedha. Propagaandaa lolaa very observer mul'achaa jira biyya keenya keessatti. Lolaa jecha. Asii haga nageellee booranatti deemna siin jedhuu barbaade. Akka salphatti ilaalla. So propagaandaa lolaa haasaa jibbiinsaa kan biyyarratti sanyii irratti yookiin amantaa tokko irratti godhamu namoota gargar qooduu fi walitti bu'iinsa uumuu danda'u seeraan dhorkamuu qaba jedha. Keewwata kanaa jedha seeraan dhorkamuu qaba. Kanaaf miidiyaan gaazexeessummaan nagaa you should have to work on this. Kanarratti hojjechuun gootanii gadi qabdanii barbaachisaa ta'e taanaan hooggansi biiroo keessaafuu dhimmi ilaallatu koordineet wal godhee asirratti hojjechuun dirqama ta'a. Labsii miidiyaati sadaffaan. Labsiin kun labsii 1238 muraa 2021 recent proclamation. Labsii miidiyaa proclamation kan jennu kaayyoo qaba. Kaayyoon isaa nagaa, nageenyii fi mirgii fi fedhiin hawaasaa akka kabajamuuf seeraa fi sirna itti gaafatamummaa miidiyaa qabaachuun barbaachisaadha jedha. Seeraa fi sirna itti gaafatamummaa miidiyaa. Miidiyaan ta'ee jedhee olola sobaa jettee baay'ee Naayijeeriyaa keessatti natti fakkaate jettee daa'imni baddeeti namni wayii akka biraatiin himatamnaan isa kana jedha. Ari'anii barbaadanii ajjeesan. Egaa ajjeesan booda daa'imni mul'atte. Olola Facebook irratti deemuun namni du'a ololaan. So kanaaf wayii gochuu irratti gaheen keessanii olaanaadha janaaf. Adeeroo fa'aa jecha olaanaadha gaheen keessa. So aangoo biroodkaastichaa jedhee kan kaa'u aangoo biroodkaastichaa keessaa tokkoffaan adabbii bulchiinsaa laachuu administrative punishment kan jennu. Administrative punishment keewwata 73 tokko A hanga D jalatti tarreessee jira. Adabbii bulchiinsaa yookiin administrative punishment kan jennu kun tokkoffaan xalayaa akeekkachiisaa laachuu jara saniif jalqaba. Lamaffaan adabbii maallaqa hanga 200,000 ga'uun adabuu. Sadaffaa sagantaa balleessaan irratti raawwatame san ugguruu yookiin haquu. Kan biraa daan heeyyama miidiyichaa ugguruu yookiin haquu godhamaa jiraayi. Maal gochaa jiraayi? I never seen before. Tarkaanfii miidiyaan biroodkaastiin Itoophiyaa fudhachaa jiru. Agartan taanaan mana keessaa booda kaasuu dandeessan. Kana fakkaata administrative punishment. Adabbii seeraa isa dhumaa. Adabbii seeraa bira gaafa dhufnu maqaa balleessa irratti serious godhee kan dubbatu keewwata 84 jalatti akkana jedha. Yakkaan nama adabsiisuu baatullee hariiroo hawaasaatiin nama gaafachiisa. Eega jedhee booda keewwata 84 muraa 2 jalatti adabbii maallaqa haga qarshii 300,000 gahuun adabama jedha. Keewwata 85 muraa 2 jalatti uggurriin mana murtii yoo ture fi dhimmichi ariifachiisaa yoo ta'e abbaan alangaa waliigalaa ajaja uggurrii laachuu hin danda'a jedha. Miidiyaan kun haa ugguramu jedhee ajaja laatee uggursiisuu danda'a jedha abbaan alangaa waliigalaa.
Are we doing this? Biyya kana keessatti abbaan fedhe akkuma fedhetti dubbata. Akkuma fedhetti nama dhuunfaa hin arrabsan, sanyii hin arrabsan, amantaa hin arrabsan. Whether you believe or not, amantees amanuu baate taates dhimmi kun danqaa marii biyyoolessaati booda osoo hin rakkanne ammaan no jechuun amma ta'a jecha. Guduunfaa bira mee haa dhufu. Tiippiin tokkoffaan ani qabu furmaata jedhee kan hin fudhadhe kana rule of law. Marii biyyaalessa Yemen kan danqee kufise olaantummaa seeraa waan dhabameef magaalaa guddittii keessa abbaan fedhe akka fedhe yakka raawwate waan buluu danda'eef olaantummaa seeraa waan dhabeef deemanii dhumarratti itti bahinsa irratti kufan jecha. Tokkoffaan kan lamaffaan kan peace journalism. Peace journalism labsuu kan danda'u non violence movement. Lamaffaan creativity, resolution, hiikuu walitti bu'iinsa hiikuu asirratti hojjechuu qaba jecha. Tiippiin ani isiniif qabu tokko kan barreeffama ani daangodhu jedheeti. Inni sadaffaani peace pain kan jennu jira. Kan rakkoo qalamaan dhufte kan sirreessinu peace pain. Kanaan dhaloota ajjeesuu nan danda'a baay'isoo. Kanaan ol bahee dhaloota akka fedhe oofuu nan danda'a. Kanaan. So peace pain uumamuu akka danda'u biyya keenya keessatti miidiyaan gahee miidiyaa olaanaa peace pain. Reefu sun jedhee qalamni rasaasa caalaa jabaadha jedhee. So inni afuraffaa fi kan dhumaa maaltu isinitti mul'ata? Ayyaachuu qawwee naamusa qabdu tan obboleessa irratti dhukaatu osoo hin taane tan daangaa biyyaa eetu. Qawween naamusa qabdu qawwee obboleessa ajjeestuu miti. Qawwee misooma eetu. Abaaboo agartanii gubbaarratti? Abisiin misoomni eegumsa malee hin ta'u. Digalee keessoon keenya waan nyaadhamee fi daangaa keenya kun amma Sudaan as deemtee jirti. Nuutu kana wanni godhe jecha. So qawweetii nyaatu naamusa hin qabne. Qawween naamusa qabdu obboleessa irratti hin dhukaatu, sablammii irratti hin dhukaatu, daangaa eeti, sirna eeti. Baay'ee mootummaan tokko waa sadiin hin cimne taanaan mootummaan tokkoffaan political power, lamaffaan economic power, sadaffaan military power. Military power qawwee naamusa qabdu, qawwee gaafa rakkoo jeneraalonni as jireenya gargaaranii qawwee gaafa rakkoo, qawwee daangaa eetu. Har'a qawween teenya naamusa qabdi. Ollaa irratti dhukaa jirti qawween teenya irra. So aadaa kana kan qawween dhufte sirreessuun qawween naamusa akka qabaattu afaan qawwee akka bakka maletti hin iyyine afaan qalamaa bakka maletti akka waan barreessine irratti hojjechuu kan qabu miidiyaadha jecha. Finalize gaafaan godhu imalli marii biyyoolessaa walumaa galatti is the search for humanity. Namummaa barbaaduuf malee dubbii wal barbaaduuf miti. Namummaan nu jalaa bade imalli marii biyyoolessaatiif nuti goonu namummaa barbaaduuf for the search of humanity. Dubbii wal barbaaduuf miti. It's not a battleground. It's not a debate. Namummaa, obbolummaa, tokkummaa, national consensus, patriotic mentality. Kana uumuu jechaadha. So kana fakkaataa ulfaadhaa jiran. Duudhaa safuu keenya wajjin kan wal simu seerallee kan fudhate waa hundaan guutuu kan ta'edha. Dhiyeessii guddaadha. Yeroo madda rakkoo keenya kaasuu dhimma gurguddaa lama kaasee jira. Madda rakkoo keenya rakkoo amma yoonaatti nu wajjin dhufe tokko aadaa siyaasaa wajjin kan wal qabatu ta'uusaa. Aadaa siyaasaa kana keessa barmaatileen boodatti hafan kan walitti bu'iinsaaf rakkoo nageenyaatiif sababa ta'an hedduun kan turan ta'uusaa wal dhiibbaan kan inni qawwee jedhee kaase sun qaan tokkoffaan aadaa siyaasaa keenya wajjin kan walitti hidhatu. Dubbii rakkoo hidhannoodhaan hiikuu, waraanaan hiikuu, wal dhabdeedhaan hiikuu, wal abaarsaan hiikuu, wal loliisaan hiikuu, ammallee maqaa wal balleessuun hiikuu, kan booddanas fidee jechuudha. Wal xiqqeessuun hiikuuf yaadu isaan kun hundi kaanii jiru jechuudha. Inni lammaffaa seenessaaf seenaadha. Ammas miidiyaa hawaasaa keenyas haa ta'u, miidiyaalee kaan irrattis haa ta'u, ka'umsa godhatamee kan namni irratti wal harkisaa oolu kan seenessaaf seenaa hojii wal qabatudha. Seenaan mataa isaatiin cubbuus miti, yakkas miti. Garuu akka itti barraa'eef akka itti dhufe irratti haqa tokko balleessee kan tokko olaansee kan dubbatu yookaan immoo haqa hin jirre irratti kan barraa'e waa baay'ee kaa'a jechuudha asirratti. Fireemiingiin isaa baay'ee natti tole hangama kootiin maaliif tokkoffaa
dhaabbileen hojii hojjechuu malan hojjetaa jiru kan jedhu mataa isaatti kaasa. Miidiyaalee tun naqinni isa kaasuu qabna jechuudha. Dhaabbileen silaa dimokiraasii dagaagsuuf nageenya buusuuf bu'uura nageenyaa jennu kana sammuu dhala namaarraa jalqaba jedhee inni kaase sana hitichuudhaaf sammuu dhala namaayyuu gara tasgabbiitti fiduuf hojjechuu malan hojjetaa jiru hojii isaanii kan jedhu yoo kaasu. An dhaabbileen asirratti kaaseen oliyyuu deemne yoo deemne dhaabbilee kaan iyyuu oofin dhaabbilee dimokiraasii kan jedhu achi booda miidiyaatti yoo dhufu. Miidiyaa mataa isaas yeroo kaasnu immoo baalaansii isaatiin miidiyaan nageenyaaf hojjetu maal hojjetaa jira? Istooriin naannoo isaatti dhufaa jiru maal fakkaata? Marii biyyaalessaa deemsisuuf deemnaa. Calqabbii gaarii jira. Dhaabbati tokko dhaabbateera ofii isaatti. Amma bilisummaa dhaabbatichaa qofaa miti. Dhaabbatichi yookaan koomishinichi hojicha geggeessuu isaa qofa miti. Dubbichi koomishinichuma deeggaruuf iyyuu nuyi maal gochuu qabna? Hayyoonni maal gochuu qabu? Miidiyaan maal gochuu qabu? Uummanni bal'aan maal gochuu qaba? Kutaaleen hawaasa adda addaa maal godhu? Paartileen siyaasaa maal godhu? Tokko tokko isaa hin kaasa mataa isaatti waan ta'eef. Inni maaliin dhufa gara dhumaatti dubbiin amma calqabne kun akka milkaa'uuf namummaan jenne kun akka argamu dhugaadhaan dubbiin akka iddoo qabatuuf wanta gochuu qabnu naannoo sanatti yoo kaasnee mari'anne gaarii ta'a jechuudha. Ijaarsa biyyaa keessatti wantoota sadiitu jiru. Inni tokko dhaabbilee siyaasaadha. Inni tokko pressure group. Inni sadaffaan miidiyaa jechuudha. Kana keessatti miidiyaa gaafa jennu maaliif miidiyaan barbaachise? Biyya tokko kuffisuudhaaf jalqaba miidiyaa kuffisuun barbaachisaadha jechuudha. Kun adeemsa sirni state formation Itoophiyaatti dhufaa ture keessatti miidiyaan akka gatii hin qabaanne gochuudha jechuudha. Miidiyaan akkamitti gatii hin qabu godhama? Gahee miidiyaa dhowwachuudhaan disempowering media jalqaba irratti. Gahee miidiyaa knowledge production dha jechuudha. Duubatti deemnee yoo ilaalle miidiyaan maaliif barbaadama? Beekumsa oomishuudhaafidha. Malee beekumsa namoonni qaban riippoorti gochuudhaaf miti jechuudha. Kanaaf miidiyaan keenya maal gochaa jira? Beekumsa produce gochaa jirra moo? Riippoorti gochaa oolla waan jedhu kanarratti beekuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Kanarraa kaanee biyya tokko keessatti gosootni miidiyaa jiran nageenya biyyaatiif maal gochaa jiru? Miidiyoota gosa akkamii qabna? Miidiyaan amma hundumti isaanii iddoo kana jiru. Isaan kana keessa akkam jira? Miidiyaan peace miidiyaa kan jedhamu jira. Nageenya kan labsan, waa'ee nagaa kan lallaban. Inni itti aanee jiru positional media. Positional media jechuun garee tokko qofaa qabatanii waa'ee garee sana olaantummaa garee sana kan labsaa oolan jechuudha. Kun waa'ee finxaalessummaa wajjin wal qabachuu danda'a. Baay'ee finxaalessummaan kan inni eegale guyyaa torban lamaan darban kana miti akka biyya keenyaatti. Biyyi kun kan isheen ittiin ijaaramte finxaalessummaadhaan. Isatu hin ta'u mari'annaa wajjin hojjennaa wajjin jiraanna gaafa jedhamu akka counter narrativetti finxaalessummaan irra deebi'aa jira malee kan amma dhalachaa jiru miti jechuudha. Kun eessaa dhufe akkamitti dhufe waan jedhu sirriitti hubachuun political history biyya kanaa sirriitti hubachuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Miidiyaan kan biraan common ground media kan jedhamu jechuudha. Partisan otoo hin ta'in impartially wantoota jiran sirriitti gabaasu yookaan isaan kun professional media jedhamu yeroo baay'ee hin argamanis. Inni dhumaan hate mediaadha. Miidiyaa jibbinsaa. Purposefully hawaasaaf hawaasa gidduutti jibba uumu hawaasni akka waliin galle garaagarummaa irratti xiyyeeffachuu isaan kun hate media jedhamuudhaan beekamu jechuudha. Egaa akka biyyaatti maal keessa jirra? Rakkoo nuti qabnu maal jedhanii hubachuun baay'ee gaariidha jechuudha. Nuti yeroo kanatti information disorder keessa jirra jechuudha. Information disorder gaafa jennu purposefully hawaasti wanta beekuu hin qabne mootummaan akka mootummaatti waan qabatee deemuu qabu akka galman geenye akka galman geenyeef information disorder hojjetamaa jira jechuudha. Kanammoo maal gochuu qaba? Information disorder kana counter narrative kan hojjechuu qabu marii akkasii fi miidiyaadhuma mataa isaatti hojjechuu danda'u qabaata jechuudha. Roobaan yaada baay'ee gaarii kaasee ture. Olaantummaa seeraa dheera. Baay'ee seera tokko baasanii hojiitti hiikuu dhiisuu mannaa sirumaa seera sana baasuu dhiisutu wayya. Seerri sun hin jiru jechuu wayya malee seerri sun otoo jiruuti keessattuu public figureoon akka barbaadanitti gadi ba'anii hawaasa keessatti rakkoo uumaa borummoo furmaata rakkoo hawaasa sanaan ta'a jechuun tasuma hin danda'amu jechuudha. You cannot be a double sword. Iddoo lama dhaabbachuu hin danda'amu jechuudha. Dhimma ajandaati. Wanta sadi jira. Ajandaa setting jira. Ajandaa make
kan godhu jira. Ajandaa sana kan fudhatu ajandaa taking jedhama jechuudha. Nuti akka miidiyaatti ajandaa seet gooneetu yookaan immoo meeg gooneetu deemaa jirramu ajandaa fudhanneetu sanarratti hojjechaa jira waan jedhu sirriitti miidiyaaleen of gaafachuu qabu. Hooggantoonnis of gaafachuu qabu. Maaltu ta'aa jira? Yeroo baay'ee ajandaa fudhatamaa jira malee sadarkaatti nuti ajandaa kenninee sanarratti gara fuulduraatti deemaa jiru baay'ee waan mul'atu miti jechuudha. Kanaaf wantoota lama kaasuun barbaada. Fake news akkasumas false news. Isaan kana lamaan adda adda baasanii hubachuun baay'ee gaariidha. False news gaafa jennu namni tokko ogummaa isaa irratti hundaa'ee incompetencyidhaan sababa muuxannoo gahaa hin qabneen oduu sobaa dhiyeessuu ni danda'a. Irresponsible ta'uudhaan oduu sobaa fiduu ni danda'a. Itti gaafatamummaa dhabuudhaan oduu sobaa fiduu ni danda'a jechuudha. Garuu gaafa fake news gaafa jedhamu itti yaadameetu fake newsiin kan inni eegale jaarraa 16ffaa keessa biyyoota Yurooppii keessatti keessattuu Room keessatti kan inni eegale achi qabee haga ammaatti itti fayyadamaa jiru jechuudha. Kanaafidha dura miidiyaan bakka beekumsi itti produce ta'uudha. Yeroo sanatti akkamitti itti fayyadamaa turanii amma filannoo Ameerikaatti akkamitti ajandaa ta'a ture dhimmi fake newsii. Biyya keenya keessatti maaltu jira seeru sirriitti gahee inni qabu hubachuun gaariidha jechuudha. Inni kun jalqaba irratti isa technology by itself. Yeroo ammaa technology gahaa jira. Namni hundi YouTube qaba, namni hundi Facebook qaba. Sanarratti maaltu ta'aa jira? Akka as source of income uummata walitti buusaa akka galiitti ilaallachaa jira jechuudha. Wanta amma akka Oromiyaattis akka biyyaattis qabnu kana galmaan gahuudhaaf inni jalqabaan poolisii advokeesiin baay'ee murteessaadha. Poolisii advokeesiin hin jiru taanaan seerri sirriidhuma ni jira. Seera sana sirriitti hojiitti hiikuu hin dandeenyu taanaan nama hamachaa ooluu hin danda'amu. Otoo seera qabnu buti akkamitti nama hamanna? Seera sana hojiitti hiikuun dirqamadha jechuudha. Inni taane jiru istiraakcharii fiduu danda'utu ni jiraata. Istiraakcharii gaafa jennu akka biyyaatti istiraakchariin jira. Dhimma fake news irratti hojjetu mana murtii ta'uu danda'a, insaa ta'uu danda'a. Kanaafuu karaa sanatti detect godhanii murteen itti kennamu irratti sirriitti hojjetamuu ni danda'ama jechuudha. Inni kan biraan community advocacy baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Community advocacy gaafa jedhamu hawaasni iddoo kana keessatti gahee akkamii qaba? Akkamitti hawaasa keenya dammaqsuu qabna waan jedhu irratti. Baay'ee asirratti OBN'n galateeffamuu baay'ee murteessaadha. Maaliif biyya kana keessatti cross cultural communication exemplar media OBN'dha. Kana shakkuu hin dandeenyu jechuudha. Maaliif miidiyaawwan jiran keessa afaan gosa meeqaan dhimma kana irratti kan hojjechaa jiru specifically OBN'dha akkan beekutti. This cross cultural communication biyya multi ethnic identity ta'e keessatti miidiyaa akkasii qabaatanii jabeeffatanii deemuun baay'ee murteessaadha. Kana gaafan jedhu OBN ammas rakkoo qabu sirriitti itti deemee hojjechuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Inni taanee jiru namoota keenya akkamitti eenyu miidiyaa kamiin hordofuu qaba? Maaltu ta'aa jira? Aktiivistoonni keenya maal gochaa jiru? Dirama waa'ee professionalizationii kaasneerra jechuudha. Namni dhuunfaan tokko ka'eetu yoo barbaade waa'ee political science qaaccisaa oola, yoo barbaade waa'ee aadaa qaaccisa, yoo barbaade waa'ee fayyaa qaaccisa, yoo barbaade isatu moodelistiidha. Inni kun sirriitti of eeggannoo guddaa barbaada jechuudha. Seriously wantoota ilaalamuu qabu. Kana garaagarummaa hawaasa gidduutti uuman kan fidu isaanuma kanatti walitti dabamee akka galmi geensa ijaarsa biyya kanaa galma hin geenye gochaa deema jira waan ta'eef jechuudha. Inni taane jiru miidiyaa advokeessi. Miidiyaa advokeessi gaafa jennu miidiyaan hundi mataan isaanii dammaqinsa isaan barbaachisa. Maal hojjechaa jirra? Track recordiin nuti jijjiirama kana keessatti qabnu maal gochaa jirra? Humni nuti qabnu maalidha? Ogeessitoonni nuti qabnu maalidha? Isa kanarratti sirriitti miidiyaa advokeessiidhaan of deebi'anii ilaalanii wanta kana sirriitti yoo hojjetame wanti nuti walumaa galatti qabnu kun sirriitti ni sirreeffama jechuudha. Garuu maaltu deemuu qaba? Beekamuu qaba. Dhimmi finxaalessummaa karaa miidiyaatiin. Miidiyaa qofa miti baay'isuu dhimmi finxaalessummaa waan afur qabatee deemaa jira yeroo kanatti biyya kana keessatti. Inni jalqabaan istiraakcharadha. Caasaa keessattuu caasaa mootummaa keessa jiru. Caasaa mootummaa keessa jiru finxaalessummaaf karaa banaa jira. Inni lammaffaan maashina jechuudha. Waa'ee qaa kaasaa ture yeroo baani. Maashin jechuun qawweedhaan fayyadamuun finxaalessummaa sana galmaan ga'uudha jechuudha. Inni sadaffaan amantiidha yeroo kanatti. Dhimmi amantii galtee ekstreemizimiif akka ta'utti qopheessuudhaan itti fayyadamaa jira jechuudha.
Amantii tokko qofa miti. Amantii hin jaallanne tokkoyyuu gaafa finxaalessummaatiif barbaachisu hin fudhata jechuudha fitti. Sun immoo puul and push faaktarii qaba waan ta'eef itti ni fayyadamu jechuudha. Inni sadaffaan piroopagaandaadha. Piroopagaandaan immoo karaa kamiin hojjetama? Karaa miidiyaa hojjetama jechuudha. Sana irratti miidiyaan knowledge produce gochuu danda'u qaba malee abalu maal jedhee riippoortii gochaa oola taanaan hin barbaachisu waan jedhuufi. Akka tasaa ta'ee umuriin koo waa hedduu na agarsiiseera. Because dhimma nageenyaa kana keessatti an guddadhe. Sila innaa roobaan achirraa waanii tokko dhiyeessu waa hedduu sammuu koo keessa dhufe waa'ee Ruwaandaa. Ruwaandaa keessa baataaliyoonii Itoophiyaa nama qabatee yeroo jalqabaaf achi seene keessaa nama tokkodhaani. Achitti wanta argitu kun wanti argee fi wanti amma ta'aa jiru kun nama argee fi nama hin argiin sammuu nama dhukkubsa. Nama maraacha almost gara miliyoonaatti namni dhiyaatu wannaa nama xiqqaadhaan dhumu achitti wanti jedhame jeneraal achi ture sun Roomeo Doolare kan jedhamu Kanadaayii jeneraala. Seexanaan harka wal fuudhuu kan jedhe sun sana darba seexanni waan akkasiin hojjeta natti hin fakkaatu. Because wanti sun kan uumame maayinni naareetivii namni xiqqoo uumani. Malee biyyi Ruwaandaa akka uummataatti huttuu yookiin tussiin akka sabaatti wal finna jedhanii labsan. Warroonni siyaasarra jiranii fi miidiyaan wal ta'uudhaan naareetivii isaan uumaniin biyyi wal fixe jechuudha. Dhaabbattee naa ilaaltu cherchii tokko keessatti namni 2,000 du'ee nama 5 namni 2,000 naa du'u namummaan badee jechuudha. Ani maaltu natti mul'ataa biyya keenyattis wanti nama argaa jiru wanti miidiyaa irraa piroopagaandaan oofamu lafarrattis kan mul'ataa jiru indikeeshiniin dhufaa jiru yoo ammatti hin dhaabiin bu'uura nageenyaa kan jedhamu hin jiru biyyatu wal fixa namatu wal fixa eenyuufuu bu'aan qabu. Koman koor vaaluu akka biyyummaatti qabnu safeeffannaa aadaa fi gaaffii biyyi kun waloodhaan qabdu waloon kooti jechuu dadhabne bu'uurri nageenyaa kan jedhamu hin jiru jechuudha. Kanaatiif kanatu cabee jira. Isa kanatti deebi'uun baay'ee murteessaadha jechuudha. Inni lammataa dirqamaa fi mul'ata warri meeshaa baatee deemu yookiin namni meeshaa ajaju sirnaan beekuutu irra jiraata. Amma biyya keenyatti akka kan leellifamaa jiruu fi kan dhaadheeffamaa jiru meeshaatu sammuu namaa ajajaa jira. Namni meeshaa yoo ajajiin meeshaan si ajajnaan namnis antuutis horiinis meeshaa fuulduratti tokkuma hin dhuka'an ajjeessa. That's all. Amma biyya keenyatti intellectual quality otoo hin ta'in kan siyaasa biyya kanaa manoovar godhaa jiru emotional quality warra ta'antu miidiyaas caasaa political affairs manipulate godhaa jira. Kun mataa isaatiin rakkoodha jechaadha. Baalaansiin lachuutu yoo hin eegamin baay'ee rakkisaadha. Dhugaadha siyaasa keessatti nama emotional gootee ajandaa ofii barbaaddu sana waanii gochuu dandeessa. But waanii wajjinis boruuf kan ta'u intellectual qualityummaan isaa sunis achi keessatti yoo baalaansi hin ta'in emotional nama gootee gara itti deebistu hin jiru jechuudha. So nageenyi tokko keessaa inni akka lammataatti kan hin kaasu keessaa dirqamaa fi mul'ata waloodhaan qabnu sana akka biyyaatti beeknee isaaf dhama'uu nurra jiraata kan jedhuun qaba. Sadaffaa dandeettii waa gochuu danda'uu keenya irratti waa gochuu dandeenya maayinni kaayyoonsaa. Okay miidiyaan maal gochuufi maal buusuuti riitarniinsaa maayinni dhageessisuudha moo waan dhageessise sana riitarniinsaa isa deebi'ee kan hin miine ta'uusaa selfi sansurdi ta'uutu irra jiraata. Amma biyya kanatti dur mootummaadha kan sansurdi nama godhu. Selfi sansurdi of gochuutu irra jiraata. Ofiin of gulaaluutu irra jiraata jechuudha. Because namni tokko miidiyaa guddicha tokko irratti bahee dogongoraaf jecha lama dubbateen lubbuun namaa darbuu danda'a. So baay'ee of eeggachuu qabu. Responsibilitiin jiraachuu qabu. Bara miidiyaan baay'ate kanatti keessumaa miidiyaaleen mootummaadhaan fandi ta'anii fi political partiidhaan
firoo ta'anii deeman kun baay'ee xinqaaqee guddaa nama barbaachisaa jechaadha. Tokko kan lammata kaalcharii keenya rishaafil gochuun bakki nu barbaachisu hin jira waa'ee nageenyaa irratti. Jenereeshin gaabbiin uumameera. Tokko jenereeshin gaabbii kana warri mo'atanyaa miidiyaan kanarratti hojjechuu qaba jechaadha. Qorqalbii namaa deebisuu qaba. Haqa namaa deebisuu qaba. Kana hundumaa innaa walitti qabnee ilaallu kun hundumtuu maaliif dhufe yoo jette tokko unfair economical distribution jira. Istiraakcharatu jira kan waggaa hedduuf ture kana. Kana gara walootti deebisuu danda'u kana haqa fudhachuudha. Lammata seenessa tokko ol kaasee tokko gadi buusutu jira. Isa kana haqa walii fudhachuu nurra jiraata. Yoo walii fudhachuu baanne bar wal dhiisuus hin danda'ama akkasumatti. Otoo waliin ajjeesiin okay hin fudhattu yes kan baaluun kee kana baaluun koo kana. Koman doomineetarii qabnaa kana keessaa yoo hin qabne ta'e waloodhaan goona. Yoo hin qabnu ta'e maa wal ajjeef. Isa kana miidiyaa fi warra political iliitii jedhamantu deebisu baaluu kana as deebisuu nagaa as deebisuu danda'a jechaadha. Haqa walii fudhachuu dhabuutu bu'uura tokko rakkoo kan ta'e. Akka sadaffaatti gaaffiin kana dura akka koman akka sabaatti akka nama political party jechaa hin jiru. Akka sabaatti kan ka'attu jira. Ishuun sun adrees ta'uutu irra jiraata jechaadha. Ishuun giruuppii wayiitii fi miti. Yookiin naannoo wayiitii yookiin amantaa wayii otoo hin ta'in koman kan ta'e. So ishuun isaa kana faaktii kana walii yoo fudhanne tokko bu'uurri nageenyaa kan deebisnu keessaa isa kana. Isa kana hundumaa walitti qabnee innaa ilaallu akkuma sila roobaan conclusion isaa guduunfaa isaa irratti kaa'e sana wanti guddaan kan hundumaa maaliif goona? Amma feene walaa lollu, amma feene biyyi walaa dhabu, amma fe'e walaa ajjeesu at the end of the day wanti hundumtuu garuma nagaatti deebi'a. That's all. Walaj kan kanatti dhabdee haftoo jiraate nama si biraa du'a. Kanatti dhabdee haftoo jiraate dildila cabsitee ammas deebitee dildila ijaarta. Kanatti dhabdee jirtu jiraate guyyaatti yeroo lama nyaachuu otoo dandeessu yeroo tokko duwwaa nyaattee buluu toof deebisuu. Dhumni isaa maayin eega mogolee wal buuftee eega dadhabdee maal goota? Nagaadhaan jiraachuu dandeenyaa jettee mari'attaa jechaadha. So eega kana ta'ee eega dhumsi isaa nagaa ta'e maa wal ajjeefu? Faranjoonni kan ittiin nu caalan keessaa tokko isa kana. Seenaan biyya keenyaa keessattis kan ta'aa jiru sun kana. Dhumarratti araaramna. Eega araaramni noollee maa obboleessa keenya wal biraa ajjeefu? Maa walirraa ajjeefu? Akka Oromootti immoo itti qaana'uu qabna. Ka'ee keenya keessatti wal dhaga'uu dhabuun jaarsa dargaggeessi keenya jaarsa reeda qabee kabaluu dhiisuu qaba. Jaarsi dhageetti safuu qaba. Si abaaruu baatu sitti gadduun isaa nama balleessa waaqa biratti. Jaarsa kabajuu qaba. Jaarsis ijoollee abboomuu qaba. Yoo ka'een keenya nagaa ta'uu qaba. Kan nama biraa dubbachuu hin qabu. Namni biraa maaliif quba nutti qaba? Keessi keenya xiqqoo innis anis sunis waan bitaatti wal harkifneef warra wal nyaatu keessa waan nyaata argamaa jedhameeti. Kana ta'uu hin qabu. Isa kana yoo sirreessin I think ka'een nageenyi yoo bu'e kan Oromoon fayyadamu. Nuti immoo uummata maajoritii uummata guddaadha. Gaaffii nurraa bareedu kaasuu qabna. Gaaffii imataa. Gaaffii kanan dhabe. Kana na godhan. Kana sanan ta'e. Eenyutti matta eenyurraa barbaaddu ofii godhuu otoo dandeessu. Amma bar akka namoonni tokko ta'an otoo hin ta'in ofiin of bulchuu jalqabnee waan jirruuf namni biraa taranyaa siin jedha. Ati of harkaayyuu imataa taate. Eega imataa taate inni kaammaa taranyaa siin jedha. Waatu jira jechaadha. Isa kanarratti of beeknee dhugaa dubbachuudhaaf ka'ee keenyatti nagaa buusu, wal dhaga'uu, ilaa fi ilaameetti deebi'uu yoo deemne hunda deeffachuu dandeenya. Waan daangaa jennus, waan dinagdee jennus, waan waggaa 150 nurra ga'ee jennus ilaa fi ilaameetu fala nutti kenna malee achi qabi as na qabi jennee meeshaa akka sila rasaasa keessa abaaboo baatu sana rasaasni sun
nagaa fiduuf malee nama ajjeestee nagaa fiduuf akka hin taane kan darbee dhufe ta'uutu irra jiraata kan jedhu kaasuun barbaada. Rakkoon biyya kanaa maddisii lama. Tokko jalqaba hundaa'insaarraa kan ka'u yoo ta'u hundaa'insi biyya kanaa akkuma biyyoota addunyaa hundatti wal fakkaataadha malee adda jedhee yaadu'anii faashinii humnaa keessatti bara san keessatti akkasumatti humnaan uumaman biyyoonni addunyaa 90 olii achi keessatti uumamuun waan addaatii miti. Ammoo eega tokkummaan biyyaa uumame booda tokkummaa uummataa irratti hojjetamuu dhabuun nagaa dhabuu keenyaaf assaayimentiin dhalootaaf kenname gangalachaa dhufee waan nu ga'eef ka'umsi tokko kana ta'a jechuu ibiddi yeroodhaan yeroo eeggatee carraa eeggatee ibiddi qabachuun achirraa madda. Namoota gariidhaan wanni itti waliin taa'an yoo jiraatte akka Oromootti dubbatu namni tokko hundaa'insa biyya Itoophiyaa abaaruudhaan kan jalqabee abaaruudhaan xumuru ni jira. Oromoon miidhamaa malee faayidamaan turre as keessatti kajuu ni jira. Ani immoo bakka lamatti ilaalaa tokko dantaa yeroo gabaabaa keessatti dhugaadha. Oromoon miidhamaa ture miidhaa olaanaa. Dantaa yeroo dheeraa keessatti immoo warra biraa warra aangoo qabatee yeroodhaaf fayyadame caala Oromootu fayyadamaa dheen amanaani. Maaliif qubsumti Oromoo 95% ol biyya Itoophiyaa jedhamtu keessatti daanga'e hundaa'insa biyya Itoophiyaa kana keessatti kun carraa guddaadha Oromoodhaaf. Yeroo eeggatee uummata kana mirga isaa waloodhaan akka gaafatu carraa akka kenne hundaa'insa Itoophiyaadhaati. Osoo kun ta'uu baate akka warra Kurdii taana. Asumatti Affaar fakkii godhannee dhiyeessuu dandeenya. Yoo biyya adda addaa keessa taanee warra lixaa Saawuz Sudaan keessa galee warri kibbaa Keeniyaa jala galee Awaashii gadi warri bahaa kun Jibuutii waan akkasii keessa galee osoo biyya adda addaa taanee Oromoo jennee wal waamanu challenge rakkoo waan hin dandamne ta'a mirga Oromoo falmuu dhiisi. Kanaaf carraa kanaas dagachuun hin barbaachisu. Garuu qaama qofa osoo hin ta'in meentaalis waan irratti hojjetameef akka gabroomnu miidhaan beekamtii harkachuu qaba. Miidhaan mudate kun marii biyyaalessaa keessatti ni qajeetii yaada. Kan lamadaa gaafa mootummaan kun dhufu wanta gurguddoo hojjetaman keessaa tokko walabummaa odeeffannoodhaa gadhiisuudha. Kun barbaachisaa ture gaafii baroowwaniitis ture. Ammoo walabummaan odeeffannoo gaafa gadhiifamu miidiyaan walaba akka ta'an gaafa gadhiifamu akka biyyuma addunyaa tokkollee irratti hin mul'annetti gadi dhiifame. Miidiyaa keessa hojjechuu qofa osoo hin ta'in dubbisuu qofa osoo hin ta'in Saawuz Ameerikaa irraa kan hafe biyyoota addunyaa kana hedduu irra deemeetiin jira. Akka walabummaa mootummaan kun kennetti miidiyaaf akka kennan jiru. Waan dhorkamuutu jira. Fakkeenyaaf amantii tokko akka amantiitti balaaleffachuun arrabsuun saba akka sabaatti naannoo akka naannootti nama dhuunfaa tokkollee maqaa arrabsuun hin danda'amu qeequurraa kan hafe kun yakka waraqaa keenya keessatti ka'ee jira. Kanatu gadhiifame yeroodhaaf ummanni ukkaamamee ture mee hafuura haa baafatu ilaalcha ji'uurraa kan madduu fi seerri waan kana ittiin to'ataman qophaa'ee waan hin jirreef sababni lamaan kana ture. Akka barbaachisutti yeroodhaan irratti hojjetamuu dhabuurraa kan ka'e immoo barrinis ammoo bara odeeffannoo bara teeknooloojii bara miidiyaan biyya bulchu keessatti waan jirruuf yeroodhaan tarkaanfiin barbaachisaan fudhatamuu dhabuun hedduu biyya tana miidhee nagaa booroo ammaatiifis qooda guddaa qaba jedheetiin amana. Nagaa caalaa lolarratti ibiddarratti banziila naquudhaan deeme. Mainstream qofaa miti barrimmas bara miidiyaa hawaasaati social miidiyaan uumama isaarraa'u luugaman qabu yoo luugaman qabaanne immoo balaansaa guddaadha. Accessibiliidha daddafee naannoo hundatti sa'a 24 odeeffannoo tamsaasaa ummata keenya kan hubannoon isaa laafaa ta'e kan dheebuu odeeffannoodhaatiin baroowwan ture keessatti kun dantaa illitotaa hafarsuu irratti biyya tana nagaa dhoorkaa ture. Waan kana ta'eef ibidda qabate tokko yeroodhaan dhaamsuu irratti yoo sirriidhaan rakkoo inni fidu predictable taanii irratti hin hojjenne balaa inni fidu amma
yoo itti yaadama baate biisanii biyya teenya diiga wanni amma deemaa jiru. Mootummaan akka mootummaatti shoora fudhata. Reefu waraqaa keessatti himamee jira. Mootummaa kachi kaayatee jira. Abbaa mootummaa sanii ummataatummaas qooda guddaa qaba. Ummata immoo gara barbaachisu sochoosuudhaaf illiitota dabballoota keessumattuu miidiyaan immoo qooda guddaa qaba. Nuti warra miidiyaa hoogganus kana qaamaa qalbiidhaan fudhannee socho'uudhaatu nurraa eegama. Biyya kana keessatti turee jalqabe gaa miidiyaa to'achuudhaaf sochiin turee jalqabillee jechuun danda'an ammaan tana dhiifama naa godhaa seeraan amma wanni bahee jira. Duraan broadcasting agency jedhama amma immoo media authority moo akkas jaaramee jedhamu jira. An akka kiyyatti kun yaada OBN miti yaada mataa kiyyaati hin jiru ni jira jedhee dubbachuudhaaf na dhibaan jaarmayni sun. Maaliif social media dhiisi biyya ummanni siidhaa hin dammaqin keessatti social media akkuma barbaade ta'a. Biyya qaroomte keessatti immoo social media inputiidhaaf mainstreamiidhaaf galteedhaaf waan social media irratti bahee torbaan kana jedhanii cuunfanii dhiyeessanii mainstreamiin eeruur katee social media irraa jala deemee investigative journalism itti fayyadamee hojjeta. Asitti immoo fake newsiidha. Jibba labsa waan hin jirre uumee haasawa mainstreamiin itti fayyadamuu hin danda'u. Qaamni miidiyaa to'atu kun hin jiru wanni hin dubbadhuuf afaan guuttadhee wanni hin dubbadhuuf kanaaf. Qaamni kun ilkeen qabu kan jenne seeraan ilkeen kennamteef nus barruudhaan koppiin isaanii wayii harkaa qabna miidiyaa hogganu. Ilkeen isaa immoo waan ciniintu. Mootummaatu dhorke miti. Mootummaan immoo kanaaf hundeesse. Keessumattuu mootummaan haaraan nurratti dhiibbaa godhaa jiraa'u investigative report jedhee investigative journalism hordofaa nuun jechaa jiraa'u. Kanatti immoo seeraan deemuu qabda nuun jechaa jira. Kana kan seeraan nu hojjechiisu silaa daanyaan tapha kana nu taphachiisu miidiyaa authority kana. Kun kan beekaatumatti dhiise na fakkaata. Waan kana ta'eef miidiyaaleen naannoo akka gaafa TPLF mootummaarraa ala of godheetti mootummaan TPLF akka waan biyya tana keessa hin jirreetti miidiyaan Tigraay hojjechaa ture. San maaliif hin to'anne qaamni kun jechaa tureeti. Dhugaa deebinee ilaallu immoo hin danda'amu sun gaafa san haala qabatamaa gaafa san humna jirri sun qabuu fi san hin danda'amu ture. Ammas haalli fakkaataan dhufee jira. Haalli fakkaataan gaafa dhufummas qaamni kun waa takka illee gochaa hin jiru. Badiin deemaa jira. OBN seera kanaan hojjechaa jira jettanii guguu nama tokko irratti quba laattee ifittis deebisuu waan barbaachisuuf yoo na gaafattan deebisaan kiyya eeyyee garuu kan juutaa. Eeyyee hojjechaa jirraa garuu immoo rakkootu jira. Gaafa uummanni Oromoo bifa maqaan qabneen maqaa eenyummaa isaan malleen ka'aa jiru gaafa hooggansi Oromoo akka malee arrabsamu qeequu ni danda'ama. Nutu hooggansa Oromoo qeeqaa jira mafaa gidduu kana investigative report baay'inaan hojjechaa qeeqaa jira kanatti fufna. Ammoo qeequuf arrabsuun adda. Gaafa kun mudatu OBN usee taa'uu hin danda'u. Qabeenya uummata kanaa waan ta'eef kaayoon dhaabbates tokko uummata isaa kana gudwiilii isaallee eeguudhaafif roorroo odeeffannoo kan deemtu irraa qolachuuf waan ta'eef usuu hin dandeenyu jedhanii nu jechisiisaa jiranii kana gaa akka jennee waliin jechisiifne kan nu to'atu ammaas ittiin deebi'aa qaama miidiyaa otooritii jedhamu kana. Qaamni kun hin jiru. Qaamni kun sa'a 24 waan nu tamsaasnu waan nuti barreessinu hordofee seerarraa gaafa baanu adaba reefu seera keessatti tarraayisan kaayuu bira kutee miidiyaa kana cufisuu danda'a. Yoo OBN seerarraa ala ba'e yoo qaamni kun cufe maa cufe hin jiran nuutu of cufe seerarraa baanee tapha dirree keessatti akka taphannu nu godhaa hin jiru qaamni kun. Kanaaf badii roga kanaan dhuftuuf nagaa dhabuu keenyaaf nagaa dhabuu sodaachaa jirruufis keessawoo marii biyyaalessaa keessatti balaa dhuftuuf kan itti gaafatamu mata dureedhaan yoo miidiyaan itti gaafatamillee kan itti gaafachiisuudhaaf hojjechaa jiru qaama kana. Kun akka jalanaa muramuun barbaada. Mariin biyyaalessaa furmaata waan akkanaatiif. Ammoo mariin biyyaalessaa
akkuma miidiyaa ammaa sirnaan hin hoogganamin jennu kana yoo sirnaan haala qabatamaa biyya tanaatiin hoogganamuu baate ibidda biraa akka hin qabsiifneen sodaachaadhaa jiraani. Maaliif madaan hanga irraan himamin hundi ni ka'a. Badii uumamteef madaa dhufte warra seenaarra waliin ta'in nuti. Seenaa kijibaa, wrong narration, narrationii dur malee narration haaranni uumaa deemaa jira. Kanarraa of qusachaa ummata hubachiisaa yoon deemne haqa walii beekaa akka deemamuu danda'u irratti olaantummaan seeraa cinaa jiraattee yoo akkasiin hin deemne mariin biyyaalessaa rakkoo waarte nurraa hiika jennu rakkoo ukkaamamtee jirtu nutti kaasa yaada. Maaliif amma kan haammachaa jirru waan waggaa 27 facaafanne haammachaa jirra. Jibbi namni sabaan shanyiin amantiin akkatti walirra duulurratti shanyiin hedduun facaafame. Naannoon gaafa daangeffamu magaalaa tokko kaanii kennuudhaan waan hojjetaman hin jiru. Kun hundinuu dhoon hin mandiine hundinuu fanjii awwaalamtee teessu hangarra jettu eeggatti. Mariin kun ammoo fanjii bakka hunda ajjechuudhaa teessi. Yaannin kaan hin jiru waan jedhame basa keessatti. Kanaaf fanjiilee hangammaa mandee bakka madeessite kan hin mandiin ammoo kan kana caalaa hamaa waan jiruuf itti yaadamuu qabaa yaaduma juufi. Nageenyi gatiin isaa guddaadha. Hin tilmaamamusi. Gatii olaanaatiif ulfaataadha kan inni qabu. Al takka nama harkaa baay'inaan lafatti qaban hin jiru jechuudha. Qeerraa nama buqqisuu, godaansisuu, nama ajjeesuu, itti ilaalanii maatii ofii dhabuudha jechuudha. Nageenyi waa hundaaf bu'uura wanta ta'eefiti bu'uuraaleen nageenyaa biyya kana keessatti lafa qabachuudha qabaa. Kanaaf immoo ga'een keenyas ga'een miidiyaas maal fakkaata kan jedhamu irratti mari'achaa kan jirru jechuu barbaadetaniin. Kanarraa kaasnee gaafa laalluugaa nageenyi kun akkaataa kamiin itti naannoo keenya keessatti boora'aa jira biyya keenya keessatti akkamittiin boora'aa jira jennee gaafa gabaabsinee laallu tokko seenaatii wajjin kan wal qabatudha. Seenaan actually taatee yeroo tokko raawwatamee darbuudha. Hojiitii fi haasaan irraa seenaa boriiti. Seenaan kun immoo yaraas gaariis qaba. Egaa seenaan kan baratamuuf tokko yookiin kan ittiin ilaalamuuf yookiin kan ittiin dhaadatamuufi yaraa kaleessa ture akka irra hin deebi'amneefiti guyyaa har'aa seeraan qabuutii fi gara fuulduraattis tasgabbiidhaan biyya kana geggeessuudhaafidha. Yoo gaariin jiraate immoo isa gaarii sana immoo keessaa fudhatanii ittiin deemuudhaafidha jechuudha. Garuu biyya keenya keessatti amma wanti mul'ataa jiru dhimma seenaatii wajjin kan wal qabatu kan mul'ataa jiru. Seenaan kaleessa dheengadda ta'ee darbeera haalli itti seenaan seeneffamaatti jiru garuu caafii lamadha kan inni qabu jechuudha. Caafii lamadha kan inni qabu. Tokkoon kallattii adda addaatiin artistoonni irratti hirmaatanii sirbitoonni irratti hirmaatanii muuziqaadhaan irratti hirmaatamee akkuma amma dubbatame baddeettaa duuteettaa kan jedhamu kitaabni adda addaan fikshiniin adda addaa barreeffamee jirullee haala nama suukanneessuun even cover peejiin isaallee waan namatti hin tolleenidha kan barreeffameetti jiru jechuudha. Yeroo hundaa namni sun akka inni godaannisa hooqqachaa ba'uudha malee furmaata akkasiitu kanasii ta'a yoo akka goote biyya kana keessaa ba'uu dandeessa yookiin immoo gara fuulduraatti dhufuu dandeessa kan jedhu hin qabu jechuudha. Inni kun caafii kan biraadha. Caafiin inni kan biraa tokko immoo akkuma dubbatamaa turame ana dhabbaan biyyaa anadha kan kaleessa akkas gochaa ture waan hundumaa anatu si barsiise ga'een koo biyya kana keessatti ga'ee leencummaatii jedheeti akkaataa kanaan kan dhaadatutu jira jechuudha. Egaa inni kun dhaqeeti maal gochaatti jira? Gara uummati kun wal qeequutiif wal arrabsuutiif gara finxaalessummaatti kan inni ce'aa jiru jechuudha. Gara finxaalessummaatti. Duuneerra inni jedhus karaa isaatiin kan waan barreessu qaba. Dhumneerra banneerra kan jedhamu kunis jechuudha. Sirbaanis barreeffama adda addaatiinis. Garasiin immoo anadha tokkoffaan jedhee kan barreeffamu kunis finxaalessummaa adda addaadha kan inni kaasaatti jiru jechuudha. Finxaalessummaan kun eessa keessatti kan inni mul'achaa jiru? Amantii keessatti mul'achaa jira, mana barnootaa keessatti mul'achaa jira. Hunda keessatti kan inni mul'achaa jiru. Iddoo tokko tokkotti fuulduratti bahee dhohee mul'ata. Iddoo tokko tokkotti immoo ganaa waan anna ho'ifachaa jiru wayii tokko fakkaata jechuudha. Malee iddoo tokkotti mul'ate iddoo tokkotti hafaa jiru kan jiru miti. Finxaalessummaan uummatas hin fayyadu, biyyas hin fayyadu. Qaama fayyadu tokko iyyuu hin qabu jechuudha. Wal fixiinsa yoo ta'e irraa kana feegade.
Even miidiyaan tokko tokko waa'ee finxaalessummaa sana hin kaasu taatennaan waan gurra namaa godaannisa kaleessaa hin kaasu taatennaan miidiyaan sun miidiyaa miti akka miidiyaatti ilaalamu jechuudha. Miidiyaa maallaataa dhabee maqaan kan biraatti babbaa jechuudha. Sababni isaa waan uummata miiressu gatiin haasofneef waan kallattii adda addaatiin uummata sana sochoosu finxaalessummaa sana gatiin kaasneefiti. Miidiyaan sun illee akka inni uummata biratti jibbamu akka inni akkas godhamu kallattii adda addaatiin hojiin adda addaa irratti hojjetama jechuudha. Sababni isaa kun immoo maa inni hooggansi naannoo kanatti jiru baay'ee laafaa gatii ta'eef abbaa gatii hin qabneef jechuudha. Biyya kana keessatti abbaan akka jaallatetti dubbata. Bilisummaan dubbachuu jiraachuu qaba sirriidha biyya tokko keessatti. Garuu bilisummaan dubbachuu tokko daangaa seeraa qabaachuu danda'uudha qaba. Nama arrabsee ka'ee geggeessaa biyya geggeessaa jiru kallattii adda addaatiin arrabsee ka'ee geggeessaa mini saba arrabsee ka'ee gaaffii sirriidha yookiin immoo bilisummaa haasaadha jedhee akkaataa kanaan dubbachuun kun waan danda'amu miti. Sirrachuu kan qabu yoo jalqaba irratti jiraate biyya kana keessatti nageenya bu'uura nageenyaa lafa keenya yoo jedhame miidiyaan adda addaa kun hooggansa qabaachuudha qaba. Olaantummaan seeraa jedhame sun jiraachuu danda'uudha qaba kan jedhamu kun ilaalamuu qaba jechuudha. Egaa kanaaf furmaata kan jedhamu tokko nageenyi jaalala nama muraasaatiin kan dhufu miti yookiin immoo fedhii nama muraasaatiin kan dhufu miti jechuudha. Fedhii nama muraasaatiin kan dhufu miti. Hundumtuu irratti walii galuu danda'uudha qaba taa'ee mari'achuu danda'uudha qaba. Biyya kana keessatti nageenyi boorofnaan fayyadamaan hin jiru wal ajjeesuudha wal fixuudha biyyis hin diigamtiidha. Kanaaf immoo kan walitti dhufuu danda'u maa inni tokko dhugaa jiru biyyaaf jecha uummataaf jecha dhugaa hadhaa fudhachuu jechuudha. Murtoo hadhaa fudhachuu gaafii koo biyyaaf jedhameeti uummataaf jedhameeti waan namatti hadhaa'u dirqaman fudhatu jechuudha. Nattaafuu baqqaa jedhame jechuudha. Lammata irratti aartistoonni keenya illee gahee as keessatti taphachuu danda'uudha qabu dhimma nageenyaa keessatti jechuudha. Akka miidiyaan gahee isaa taphatuu qabu aartistoonni tokko waan barreessaniin lammata muuziqaan ba'aa jiru kun mataan isaallee kallattii adda addaatiin ilaaluu dandeenya. Tokko tokko biyya kana keessatti abbaa biyyaa taaneetu jirru ga'eetu qabnu jechuudha. Biyya kana ijaaruu keessatti Oromoon ga'ee qaba. Akka waan biyyi kun keenya hin taanetti fakkeeffamee wanti sirbamullee jira jechuudha barbaadetaniin. Kan kunaafuu danda'uudha qaba jedhee yaada akka nama tokkotti. Ga'ee qabna keessaa obbaastee bakkee dhaabatamee ilaalamuu tun ta'in dhimma kana keessatti illee ga'ee isaa fudhachuu danda'uudha qaba. Ga'ee koodha biyya kana ijaaruu keessatti ga'ee keenyadha. Keessaa qabna kaleessa deengadda keessaa qabna seenaadhaanis seeraanis keessaa qabna. Har'a garuu keessaa of baasaa deemuun kun gaarii miti jedhee yaada. Kan biraan immoo keessoo ofii dhagaa. Keessoon keenya mataan isaa naannoo nageenyaatti wajjin kan wal qabatu torban kana keessa uummata mariisaa turre gadi buune jechuudha. Waan uummati kaasu, sodaa uummati qabu, wanta hundumaatti wajjin gaafa ilaallu yaaddoo guddaa keessadha kan inni jiru jechuudha. Yaaddoo guddaa kana keessaa kan ba'amuu danda'amuudha qabu tokko mootummaan karaa isaatiin waan hojjechuudha qabu hojjechuu danda'uudha qaba. Waan ilaaluu danda'uudha qabu ilaaluu danda'uudha qaba. Lammata immoo uummati mataan isaas nageenyi qaama tokkoon qofa kan mirkanaa'u tun ta'in ga'ee mataa isaatii taphachuu danda'uudha qaba. Irra guddeessa immoo miidiyaatiif sooshaal miidiyaan kun hoogganame waan nageenya kana gara toora tokkoo keessatti tiraakii tokko keessatti fidutti darbuu danda'uudha qaba jedheetan inni yaada. Nageenya akkamitti uumamaa wanni jedhu tiyoorii broadly tiyoorii baay'eetu jira tiyoorii lamatu jira akka saayinsii siyaasaatti tiyoorii lamatu jira. Tiyooriin tokko realizimii jedhama. Realizimiin sun maal jedha might is right jedha. Humna yoo qabaattee nagaadhaan jiraattaa jedha. Amma oltuulummaa olaantummaa warri naaffaa kun realizimiidha. Warri isaan irratti hundaa'an jechuudha. Warra nageenya barbaaduu miti. Nageenyi kan dhufu humnaani. Diitar gochuu qabna. Yoo dhaqnee dhiibnee saamuu qabna. Wanni hundi addunyaan akka realizim wanni inni jedhame maali? Addunyaa irratti dhugaan jiru maali? Humna abbaa qabutu moo'ee injifatee saamee jiraata. Wanni jiru kana. Kanaafi of sobuu hin qabnu waan jedhu of keessaa qaba. Miidiyaan isaanii akkamitti ilaala? Miidiyaan isaanii akkamitti ilaala? Miidiyaan sodaachisee humna isaanii agarsiisa. Sodaachisaa propagaandaa uumaa. Propagaandaan sun immoo terrorize kan godhu jechuudha. Miidiyaa akkasitti fayyadamu. Amma miidiyaa haala miidiyaan amma deemaa jiru kana yoo laallu qaama tokko tokko kaasaa over exaggerate godha sodaachisaati jechuudha. Karakterii kana qaba jechuudha. Miidiyaan amma ittiin fayyadamaa jiru especially social meediyaan. Realizimiin armament reesiidha. Amma qawwee agarsiisaa. Qawwee hagana hidhanneerraa qawwee akkanaa qabnaa akkanadha sodaachisaati jechuudha kan deemu. Miidiyaatti fayyadamaa jechuudha. Ammas wanni ilaallu waan akkanaa kana of keessaa qaba. Kan biraa balance of power.
Ammas laalaa jirra. Balance of power laalaa jirra. Balance of power maali? Humni kiyya xiqqaadha yoo jedhe humna nama qabu wajjin immoo dhaqee michuu taa'e jechuudha. Coordinationii uumee qaamaan sodaachisuu barbaadu san sodaachisa jechuudha. Amma qaama tokko yoo laallu biyya alaatis ebeelu nu gargaaraa jira waan jedhu jira, ebeelu nu leenjisaa jira, ebeelu nu hidhachiisaa jira, wanni akkanaatu jira jechuudha. Wanni kun maalirraa dhufa? Balance of power kaaraakterii kana qaba jechuudha. Kan biraa teknooloojiin jiru hundi harka namaa jiru hundi waraanaaf humna ijaarrachuuf ooluu qaba haala jedhuun deema jechuudha. Miidiyaa ta'uu danda'a, wanni hundi ta'uu danda'a. Wanni hundi humnaan deemuu qaba. Humnaan yoo deemne, humna keenya yoo cimsine, humna keenyaan itti deemne waan san arganna kan jedhu jechuudha. Yoo propagaandaa tokko yoo dhageenyu garanatti deemii mootummaa kana godhi 4 kiilootti wanni godhi maal propagaandaan jedhamu kun maalirraa ka'a? Ilaalcha realizimii irraa ka'a jechuudha. Ilaalchi kun nageenyi kan dhufu yoo humna qabaanne qofaa ilaalcha jedhurraa jechuudha. Har'a dhiyaate kun idealizimiidha. Nageenyi kan jiru immoo nageenyi kan dhufu sammuu namaarratti nageenyi hojjetameeti. Namni taa'ee mari'atee rakkina keessaa ba'a. Negosheet godhee kennee fudhatee akkasiin nageenyi ijaaramaa kan jedhu. Seera kabachiisuunis as keessa jira jechuudha. Olaantummaa seeraa kabachiisne nagaadhaan jiraannaa kan jedhu. Kan biraa diyaaloog amma kan diyaaloog jedhaa jirru kana diyaaloogiin nageenyatti nu geessaa jedhanii amanuudha jechuudha. Araarris as keessa jira. Peace miidiyaan baay'ee barbaachisaan asirratti jechuudha. Idealizimiin kun garuu wanni ilaaluu qabnu maali? Idealizimiin kun hammam nu geessaa, realizimiinis hammam nu geessaadha. For instance, seenaa addunyaa yoo laalle second world war yoo laalle duraan dursee realizimiitu ka'e. Realizimiin Jarman, realizimiin Naaziin ka'e maali? Humnaan Awurooppaa sabduu godhee garboomfadhee bulchaa waan jedhu realizimiin sanirraa ka'e. Then what countered it is idealism. Idealismiidhaan counter godhani jechuudha. Ka'umsa irratti maali? Appeasementiidha. Xaaliyaan dhuftee Itoophiyaa weerartu appease godhe. Awurooppaan hundi addunyaan League of Nations appease godhe. Homaan dubbatu jechuudha. Homaan dubbatu lakkisaa nagaadhaan waan kana hiikaa nagaa wayyaadha. Jarman deemtee yoo ollaa ishii weerartu lakkisaa nagaa uumaa akkana godhaa araaramaa waan jedhu. Sun immoo maal godhe Jarman? Encourage godhaatuma deeme jechuudha. Achiin booda dhumni isaa maaliin conclude ta'e deebi'ee idealizimiin amma jeneraal asitti kaasaa kan turan jechuudha. Hin baasne realizimiin sun addunyaa balleessee nama miliyoona meeqa ficcisiise achiin deebi'ee araaratti kan deebi'ame jechuudha. Namni kanatti amanuu qaba. Realizimii irraa galmi nu geenyu eessa? Balleessinee baduu qofa. Sadarkaa jedhu irratti amanee beekuu qaba jechuudha. Amma realizimii warra dhufu kana akkam godhuu qabna? Idealizimiin counter yoo goone hinuma dhaabbatu waan jedhu san sirriitti hubachuu qabna jechuudha. Yoo hin dhaabbatan ta'e idealizimiin anytime barbaachisaadha. Garuu yoo achiin hin dhaabbanne ta'e qophiin barbaachisaa ta'e immoo godhamuu qaba jechuudha. Deterrence power sun irraanfatamuu hin qabu jechuudha. Deter gochuu qaba jechuudha. Mootummaan nagaadhaan deemuu waa tokko ta'e nagaa warra jibbu immoo nagaa warra hin barbaanne immoo nagaa akka sodaatti warra fudhatu immoo laaluu qabna jechuudha. Juuntaa irratti experience qabna. Eengadduma kana. Dubartoonni dhaqaneeranii, jaarsoloonni dhaqaneeranii, beekumtoonni adda addaa dhaqanee boo'aneeranii, jilbaan deemaneeranii. That's idealism. Nagaa kadhataneerani. Garuu juuntaa maal ta'e? Nagaa san hin fudhate, hin fudhanne. Kan biraattis akkasitti ilaaluu qabnaa jechuudha. Gaanfa kanarratti yoo ilaalle biyyi nageenya qabdu tokkittiin hin jirtu. Totally. Relatively Kenya. Maaf akkana ta'e? Inni immoo implikeeshinii maalii qaban irratti? Keessaa Oromiyaa irratti implikeeshinii maalii fiduu danda'a jedhu ilaaluu qabna. Risoorsii qabna moo peetrool qabna moo maal qabna maaliif? Western and Europe maaf asirratti marsee naannoo kanarratti maal gochuu ta'a kan jedhu sirriitti xiyyeeffannee analaayizii guddaa hojjechuun baay'ee gaarii natti fakkaata. Ka'umsi waan hundaa isa dheedhee yaana amanu. Kanaafuu situation analaayizii waan sana jiru sirriitti baruun wanta gaariidha. Inni tokkoffaa kana. Inni lammaffaa waraana addunyaa kanarratti gaggeeffamaa jiru hundumaa yoo ilaalle hard power wanta jedhaman keessaa
tokko militariidha. Let us take military jechaan ikonomii guddaa biyya Awurooppaa fi Ameerikaati. Yoo nageenyi jiraate meeshaa iddootti gurguratan hin qaban. Yoo tasgabbiin jiraate meeshaan sun iddootti gurgurame amma xiyyaara bituudhaaf. Let us take waraana Eertiraa fi Itoophiyaa yeroo turametti miigii tokko bituudhaaf mootummaan Itoophiyaa Raashaa ni deema. Kan Eertiraas hin deema. Yoo gatii gaarii guddaa qabaatte isa gatii guddaa baasutu bitata. Gidduutti kan dhumu eenyuun uummata. Kanaafuu tasgabbiin sun akka hin uumamne maaltu hojjetama? Nageenyi akka hin uumamne galii isaanii guddaa ta'e jechaadha. Throughout the world galiin guddaa militarii irraa argatan kaampaaniin oomisha argatu wanta guddaadha waan sana irratti jiru. Inni sadaffaa wanta kaasuu barbaadu nageenya amansiisaa fi tasgabbii qabu uumuudhaaf meeshaan furmaata ta'ee nama. Tasa eessattuu biyyuun kamittuu furmaata ta'ee hin beeku. Maybe wanta sana hir'isuu dandeessa malee dhaabuu hin dandeessu. Minimaayizii gochuu dandeessa. Garuu ilaa fi ilaa taa'anii balbala cufatanii garaagarummaa yoo jiraate garaagarummaa isaanii hiikanii waan sana gara furmaataatti fiduudha malee har'uma si dhagee balleessaa har'uma akka hin danda'amu. Afgaan keessatti badeera. Al-Shabaab asuma bukkee keenyatti badeera. Ittuu humna godhachaa deeme. Let us take Yemen. Inni arfaffaa wanta kaasuu barbaadu paartileen siyaasaa Oromiyaa keessa jiran dambii bulmaata isaanii sagantaa isaanii dubbisuun baay'ee gaariidha. Hundumtu mirga Oromoo fi Oromiyaa kabachiisuudha kan jedhu hundumtu. Eega isa ta'e maa waraana ofiin of bulchuu Oromoodhaaf eega qabsaa'e tasgabbii fi nageenya as keessa jiru mirga Oromoon dhabe sun nan deebisiisa jedhee kan qabsaa'u dambii fi ittiin bulmaata isaa keessatti yoo qabaate garaagarummaa ni qabaachuu danda'a hundumtu achi keessatti. Rakkoon maali? Petroolii qabnaa hin qabnu. Kudeettaan biyyoota Afrikaa adda addaatti kan keessa diitu petroolii. Riisoorsiin keenya eenyu ni uummata. Riisoorsiin keenya maali? Lafa. Isa yoo ta'e tokko yoo ta'e Oromoof nan qabsaa yoo ta'e garaagarummaan guddaa jiruu fi wanti guddaa jiru maa inni teessoodha. Teessoon meeqadha? Baay'eedha tokkuma.